Namni amma amma toobatu munaafiqa hin ja'amu amantii Islaamaa keessatti. Namni amma amma. Seenaa gurbaa sodaa Rabbiitiif subhaanahu wa ta'aalaa hogganiifin du'e Rabbi qunnamuu hin barbaadu na gubaa daaraa na godhaa dhukkee keessa na facaasaa bubbee keessan na facaasaa je'ee ilmaan isaatti dhaammatee du'e. Seenaa tana ergamaa Rabbiitu aleyhi salaatu wassalaam nuuf odeesse. Mee seenaa tana na waliin dhageeffadhu. Bismillaahi Rahmaan Rahiim Alhamdulillah Rabbil Aalamiin Wassalaatu wassalaamu alaa Rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam thumma ammaa ba'd Obboleen kiyya Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Rawa Al-Bukhaariy Hadiisa Sahiiha Bukhaarii keessatti dhufe. Ergamaan Rabbi aleyhi salaatu wassalaam seenaa gurbaa tokkoo nu taphachiise duba. Seenaa gurbaa sodaa Rabbiitiif subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaa laalee Rabbiin yoo na arke aakhiraa na dhiisuuf hin taa'u je'ee ilmaan isaatti dhaammate nuun je'e Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Kaana rajulun yusrifu alaa nafsihi. Banii Israa'iil warra nu dura dabre keessa gurbaa akka malee diliidhaan gartee lubbuu isaatti daangaa dabree dilii hunda dalage tokkootu ture. Falammaa hadarahu almawtu. Hogganifi gartee nin du'a sodaatee dhukkubsatee bakka amma du'uufin deemaa ofirratti sodaate faqaala libaniihi ilmaan isaatiin je'e jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ayyi abin kuntu lakum yaa ilmaan kiyya mee abbaa akkamiin isinii ture mee odeeysaa je'een qaaluu khayra abin yaa abbaa keenya ati irra caalaa abbaati nuuf abbaa gaarii nuuf turte nun beeleysine nun dheebeysine gartee daara nu baasuu turte gartee si jalatti takkaa hin rakkanne ati nuuf abbaa gaariidha ja'aniin duba abbaa gaariidha walaakin garuu waan ofirra sodaadheen qabaati wasiyyaa tana dhageeffadhaa jeen duba qaala duba ilmaan isaatiin ni jeeja ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam fa innii lam a'mal khayran qattu Yaa ilmaan kiyya ani toltuu takka gartee hin dalaganne fa idhaa ana mit hogganifin du'e gartee fa ahriquunii na gubaa thumma xahunuunii gartee eeganaa immoo na daakaa je'e thumma eeganaa immoo yeroo akkaan bubbeen dhuftee bubbiste magaalaa tanatti fuudhaa bubbee keessa na facaasaa jeen duba maaliif jennaan fa wallaah Rabbii kiyya kakadhee la'in qadara alayya rabbii Yoo Rabbiin kiyya gartee dhabamarraa eegan aakhiramee bade booda yoo gartee Rabbiin kiyya na arkamsiise, na arkamsiisuu dandehe, gartee akka yaada isaatti yoo dhukkee keessa na facaasan, Rabbiin lammada gartee nan kaasuu, akkas gartee sammuu isaa keessa yaadee ilmaan isaatti dhaammate jaa duba. Layu'adhibanii adhaaban laa yu'adhibuhu ahada. Yoo Rabbiin dandeheetu gartee aakhiraa na kaasee na fide wallaahi Rabbiin kiyya na dhiisuu hin taa'u. Qixaaxa nama tokkollee hin qixaaxne ana na qixaaxuu taa'a jee duba. Sodaa Rabbi irraa kan ka'e akkana jee ilmaan isaatti dhaammate duba. Falammaa maata fu'ila bihi dhaalika akkuma dhaammate san ilmaanis gartee hogganiif inni du'e fuudhanii abbaa isaanii gubanii daakanii bubbeen yeroo akka malee dhuftee bubbiste laalanii bubbee keessa abbaa isaanii facaasan duba. Duba fa amara Allaahu al-arda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajaja baase duba. Dachiidhaan akkana je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ijma'ii maa fiiki minhu yaa dachii bubbeen gartee waan si bira fidde Ee gurbaa sanirraa jechu walitti naa qabi je'ee dachii ajaje duba fafa'alat dachiinis ajaja Rabbii hoggasuma goote gurbaan dhukkeerraa gartee dachiin wali qabdee fidde fa'idhaa huwa qaa'imun kunoo ka Rabbii dura Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuu itti deebisee ka Rabbii dura dhaabbatu of arke ja'a Nabiin aleyhi salaatu wassalaam faqaala Rabbiin isaan jee duba, Maa hamalaka alaa dhaalik? Yaa gabricha kiyya, maaltu waan kana dalaguutti si kaase? Je'een duba. Faqaala duba yaa Rabbi ni je'e, Yaa Rabbii kiyya, khashiyatak, sodaa keeti, diliin dalage, dilii hedduun dalagee na beeyta yaa Rabbii kiyya. Wallaahi soduma keetirraahin akkas godhee je'e duba. Akka gartee daaraa na godhanii na facaasanin dhaammadhe, suma qunnamuun sodaadhee je'een duba. Du'anii achumatti hafan se'e duba yaa'u. Sodaa Rabbii irraa kan ka'een akkana godhe jennaan faqaala Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ghafartu laka deem sii araarameetin jira. Jannata seene jeen jaa duuba Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Seenaalee Ergamaan Rabbii nuuf himan keessaa tan akkanatti gartee rahmata Rabbii ballina nu agarsiiftu duba ani hin agarre yaa obboleeyyan kiyya. Mee laal rahmata Rabbii isa sodaa Rabbiitif isa jiruu isaa guutuu badii dalagaa dabarsee immoo Rabbi sodaadhaaf Rabbuma qunnamuu sodaachuu dhabuu sodaachuu isaatif Rabbiin deem sii dhiisee jannata seeni jeen duba. Yaa obboleessa kiyya yaa obboleetti tiyya ati maal daleyde mee dilii tee keessa mee maaltu sitti ulfaate Wallaahi dilii feete yoo daleyde Rabbii biratti rahmata Rabbii biratti isiin xiqqoodha duba. Tanaaf gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa koottu. Gama Rabbii deebi'i watuubuu ilallaahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihuun. Deebi'aa gama Rabbii towbadhaa nun je'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Eenyu? Gartee namni badii dalage qofa je'e Rabbiin? Laa. Namni bar ammaa amma gama Rabbii deebi'u yaa obboleessa kiyya yaa obboleetti tiyya. Atiin gartee amma amma deebi'uudhaan gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Gartee amma amma gama Rabbii dhufuu kee kanaan lubbuun sitti hasaaste, sheyxaanni gartee boolla lammaffaa sii qotee itti si darbe, boolla gartee abdii Rabbirraa muruu, boolla gartee aboo ati maal Rabbiit daddeebitaa miti, dhiyoon tanaahuu gartee wallaahi yaa Rabbii kiyya itti hin deebi'u jettee hunoo lammata ittuma hin deebine, dhiisi siin ja'a sheyxaanni tuma. Hin towbatin siin ja'a. Maaluma amma amma niin salaata jettee masgiida deemta. Salaata sii qax godhee salaatu sin agarre. Obboleettii tiyya, maaluma hijaaba hijaaba jettee deddeemta. Gizee feete uffattaa, gizee feete dhiistaa. Bara akkana akkana tahurraa, gizee fadhan uffatanii gizee fadhan dhiisuurra, inuma dhiisuutu irra sii wayyaa hijaabumaahuu dhiisi siin ja'a. Amma salaattee amma dhiisurra, inuma salaata san dhiisi ja'a duba. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Lakkii, gama Rabbii deebi'i. Yoo Rabbiin, yoo sheyxaanni amma si dogongorsiise, gartee boolla isaa ka duraa keessa yoo si buufate, ka lammadaa keessatti hin bu'inis. Rabbi irraa abdii hin murin. Gama Rabbii deebi'i. Rabbi akkam qabda? Ka yoo ati gartee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedha, Inna Allaaha yabsuxu yadahu jedha Nabiin aleyhi salaatu wa salaam. Rabbiin harka isaa halkan gartee ni diriirsa, warri guyyaa badii dalagaa dabarse akka gartee deebi'u. Akkasuma halkan guyyaa keessa harka isaa ni bal'isa, gartee akka warra halkan dilii dalagaa dabarse, dilii dalagaa bule sun akka towbataniif ganamaaf galgala harki Rabbii banaa, gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yoo dhufte Rabbiin si qeebala duba. Dilii tee of dura qaqqabdee sheyxaanni si dura qabee abdii yoo si mursiise yaa obboleessoo deebi'i. Inni lubbuu 100 ajjeeseehu Rabbiin ni araarameef duba. Rahmanni Rabbii akka ati yaadduu oli akkana jechuun dilii akka feetee dalagadhu akka feetee dalagi yaa Rabbi naa dhiisi je'e lakkii. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ya'lamu sirra wa akhfa waan dhokate waan ati lubbuu tee wajji haasaastu ni beeka. Hogga towbattu san sumarraa dhugaa haa tahu. Wallaahi itti hin deebi'u je'i. Lammada yoo gabbaatee xiqqoo booda gartee kanuma dogongorte fa'a garte ammallee numa towbadhu. Namni amma amma towbatu munaafiqa hin ja'amu amantii islaamaa keessatti. Namni amma amma gama Rabbii deebi'u awwaab ja'ama. Inumaa sadarka qabaahu. Warra Rabbiin jaalaturraa sadarkaan takka sadarkaa awwaab ja'ani duba. Warra amma amma gama Rabbii deebi'u. Warra gama Rabbii deebi'uu hin hifanne sani jechuu. Maalif beeytaa? Si qofaa miti. Kullu banii aadama khaxxaa. Cuftummaan ilmaa aadam, sheekhaa shariifi, namni addunyaa tanarra jiru hundi ni dogongora duba. Haya yoon ani dogongore, yoon gama Rabbii hin deebine, akkamiin Rabbiin kiyya naa araarama duba? Tanaafi Nabiin aleyhi salaatu wassalaam, Inna Allaaha laa yamal hattaa tamallu. Hanqa isin hifattanitti, hanqa towbaa dhiistanitti, lakkii boo amma amma itti hin deebi'u, lakkii amma booda immaa hifadhe, takkaahuu Rabbi irraa qaanfadhe, sheyxaanni maal siin ja'a? Rabbi irraa hin qaanfattuu siin ja'a. Yoo akkas siin je'ee jiraate jalaa didi duuba. Inna Allaaha laa yamal. Rabbiin keessan isin hin hifatuu hattaa tamallu. Hanqa isin gartee hifattanitti Rabbiin isin hin hifatu jee Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Eega Rabbiin sin hifanne ati maalirraa abdii murta duba? Laa taqnaxuu min rahmatillaah qul yaa cibaadiya alladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillaah Rabbii gartee keessanirraa abdii hin murin je'in yaa Nabii kiyya itti himi ja'a. Tanaaf gama Rabbii haa deebinu, dilii teenya hundarraa haa towbannu. Warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii isaanii hunda araaramee fi addunyaa aakhiraa gartee milkii biyya lameen isaanii kenne Rabbi nu haa taasisu. Hanqa seenaa biraa ka Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam nuuf himan irraa gartee walitti deebinutti nagayaan naa turaa. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.